السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو هردفتو تافي كبجمتو تكية نجا كيساني أنا نجا الحمد لله. نجا كامي هرّا وليتك يتقطو ما نانجري كورسات يرو درب كورس تورد مالك كيسان جربرهن كايتنا كاجي الفيديو كده كيف لتنا أنويو بري تي أسدي تنبراك أبا لكن يوانجدون إيش معنى عنجتي إيش ودون عنجت جا قوتي نانجتي جرتي ور بيرو تتس دولت لجنان نمتتي تبيرو تتدولت لجنان سينس مال قوتشا بري هجنا إسي بركيت نانجتي برانجي هجنا مال قوتشو إسي برتي سفتي نانجتي إسي لنا ما فرماتنا في اللاني يوم قافلو إيش منانجتي مالي وان برسنا نانجتو ما أكمل قولوا جتة لوجا ربي أنا سلت مجرى دور اللي جت والإنسان بري جي أنا ما أقول برتاعي تانان يمكننا توكو ماله يمكننا ندسان جرو كأنه سنجرا يمكننا باي إنسان جتول سنيجله ما دي في ما لك أكيسن بقى سنرجع شوبات عليه يرود فردا يرود فردا بلينكي جربر هنكاينا مالي في نمني كمويو بريو تقدرتي تنزل ياد اتتاجيتشو يادو اتتا أكان قولي إنسان فولي كنا كما جاء تقوسان كما نفسا سيكن تكان تشوى استجيتشو كان بري كيسان جربر هنكايتنا يوكا برا كايات دا يو إرغتشو سنبربان يوكا إرغت دا مالي جربر هنكاينا بونكم مالا أكيسان ولينكيا جولر في يرى الوفا gaafachuu kan sodaatan kan ofuma isaaniitii haanuu kennan jedhanii eegan fa'atu jira. Oduma isaan hin eegan jarris nuu kennan ofumaa nuu kennan jedhan oduma eegan nu ji'a lama irra gara ji'a sadiitiif deeba jechuudha. Gaafa kana immoo ka ji'a sadii kana walitti qabdee sii kennu odoo hin taane kama ji'a tokko san jalaa sii kennitu kun akkasuma isii bira ta'a jechuudha. Oduma akkas isii bira taa'u gaafa yookaan wal dhabdee wayii dhufee isii wali buuta wayii jechuudha. Maallaqa isaan akkan argan dhibbaan dhibbatti itti amanaa. Maallaquma saniin isin galchiti jechuudha. Tikeettii keessanis maallaquma keessanii isin murtee isin galchiti jechuudha. Kanaaf gizeen damooza keessaa wali sassaabadha. Jara bira ji'a lamaa ol hin geessinaa. Ji'a lamaa ol jara bira hin geessinaa. Isinii galee ji'a lamaa ol dabarsitanii kaji alamaa saniyyuu ji'a dhufu sii kenna jettee sababa garagaraatiif hookaa isiis rakkoo mudatee ji'a lammaffaattuu isin jalaachi dabarsite eeggaa ji'a lamaa san nuu kenn jedhaani walii qabdee isinii kennuu baannaan achuma dhaaba dalagaa. Yeroo baay'ee sababallee barachuu qabdan sababa kanaatii fi maatii kiyya barbaada ammatti barbaada jettanii irraa fudhachuu qabdan jechuudha. Shillash jechuu odoo hin taane maaliif mijatee takkatu jechuudha. Akkanuma har'a boru oduma jettu akkaawuntii isin qabu eenyurratti hin argadhillee maatiin ni jalaa balleessanii kan jedhu jarmu biratti dhiiste of bira kaayuufillee duraayyuu mana kana keessatti warqii na jalaa badee jette warqii qubaa birri 1,000 bitadhee na jalaa badee jette. Sababa saniif jecha sarrateenyaan warra isaanii warri firaa hin dhufanii zeegaa garaagaraatii bakka guyyaa jumaa kan olii yaa'an isaan hin beekanii hojjettoonni immoo dhufan mana hojjettuu kifilee hojjettuu sanii keessa taa'anii achitti bakka waa nyaatu achitti waa dhugu fa'a. Kifilee san deeman malee gara biraan sababa kanaaf abbaa jalaa fudhatte sin beektu micattee na jalaa bade jette. Qarshiin kiyyallee akkasuma na jalaa bada kan jedhu naasuqan warqisan hunda isaa gaafadhee hin dhabe jetteen arganne. Annaa sababa saniif jecha birri kiyyallee jara bira dhiise jette. Gizee isiin deemuuf kaate jechuudha. Birri ji'a tokko hin kennineef jechuudha. Birri ji'a tokko hin kennineef harkaan qabnu sii ergina jedhaniini odoon erginiifis akkasitti hafee jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa keessaayyuu jechuudha. Nu bira kaadhu gizee barbaadde hunda sii ergina.
fa'asiin jechuu danda'a. Hin ta'u hin qofaan naqabee dhiifama. Hin ta'u jedhaan hin barbaadan. Ani ji'aan barbaada. Maallaqa ji'aan barbaada. Uqubii kafaladha jedhaani. Isaanis hin beekan uqubii isaan hin kafalatan. Isaan bara uqubii fayyadaman hin beeytanii miidhan. Jamma'iyyaa jedhani. Kanaaf isa fayyadamaa ji'a dabarsuu hin danda'u. Gaafa ji'a lama walirra isin geessite illee ka ji'a lamaan bakka tokkotti kafala. Kanaaf birrii kiyya irraa muree hambisee galchuu hin danda'u. Bakka tokkotti hin barbaadattanii zalii akkasii malattanii irraa fudhachuu qabdan. Malaan jiraachuu qabdan isin jedhu buleeyyiin kiyya. Isaan amantanii maallaqa keessan biratti hin dhiisina. Kun viidiyoo baay'ee isin hojjedhee jira. Isin argitanii odoo isin hojii hojjettu ijoollee meeqa? Odoo isin uffata tokkostu akka uffata hojii uffattee ka'ii gadi bahi. Ka'ii beenu si galchina. Shaanxaa kee fudhuu gadi bahi akka jedhaanii jiran hin argitan. Yeroo sanitti shaanxaa kee fudhachuu miti uffata kee jijjiirachuuf yeroo siin kennan. Birrii kee gaafachuu miti. Birrii kee gaafattee ganaa birrii alaa mukarraa muranii sii kennanii. Isaanis baankii deemanii achii baasanii sii kennanii. Yeroo sanitti akkas sii gochuu miti. Oduu ati hin beekin oduu ati ofirraa quba hin qabaatin osoo ati dhaabbattee dalagaa kee dalaydu gadi bahii ka jedhanii jiran harkaatuma jirtan. Isiniif isaaniif nuti maal garaagarummaa qabna warra akkasii tokkuma nullee miti. Kana waan ta'eef gizemaan of qopheessuu qabdaniin isiniin jedha. Ani immoo kana ajaa'ibu isin warri maallaqa keessan jara biratti buufattan rabbummaan bichaan isinii haa laaffisu malee dhugaa rabbii waa xiqqishuu waan isin irraa quba hin qabne sababa wayii waan isin irraa quba hin qabne oduu ati quba hin qabne osoo qophaa'e hin galtaa. Si galchina osoo siin hin jedhin qophaa'e shaanxaa kee qopheeffadhu. Guyyaa akkanaa si geggeessina sa'aatii akkanaa si geggeessina jedhanii osoo sitti hin himin keessaayyuu wanti isaanii sirra jiraachuu gaafa beekan. Damoosni kee isaanirra jiraachuu gaafa beekan. Birrii sassii kafaluu barbaaduu dhabuu gaafa beekan jechuudha. Gaafa birrii sassii kafaluu hin barbaanne jechuudha. Osoo ati qofa hin qabne osoo ati ittiin qophaa'e. Yoo itti qophoofte yookaan waa gochuu dandeessaa yookaan poolisii bilbilachuu dandeessaa yookaan warra biirootti bilbilachuu dandeessaa gaafa san jechuudha. Isaanis rakkoo irra gaya. San akka ati hin goone daddaffiidhaan jechuudha. Daqiiqaa keessatti akka nama wanjala wayii hojjeteetitti ka'ii gadi bahisiin jedhan. Yeroo sanitti ati maallaqa kee gaafattamoo maal balleesseetiin deemaa isaan gaafattamoo akkam bakka si harkaa wal keessa bata jechuudha. Waan jettuuf waan dubbattu waan qabattu dhabda jechuudha. Kanaaf gizemaan jala qophaa'aa. Wanni biraa isinitti haa hafu. Wanni biraa isinitti haa hafu. Inshallah yuunifoormii saniin illee yoo biyya gadi isin buufte homaa miti nagahumaan malee nagahumaan galaa malee waan nagaru xaarii keessan dafqa keessan maaliif isaan biratti hafa. Dafqa keessan isaan bira hin kaayinaa amantanii. Wallahi amantanii isaan bira hin kaayinaa. Ilmi namaa hin jijjiirama maaliif akka jijjiiramu hin beektu. Kana waan ta'eef isaanummaan ati gaariidha. Akkana nan godhan waan akkanaa nan godhan warri ati jettee yaaddu itti amani. Dhibbaan dhibbatti. Isaanis rakkoo akka ijoolleen irra gahaa jiru kana sirraanis gahuu danda'an. Wanti kun sillee mudachuu danda'a. Kanaaf ofiin gatinaa isiniin jechuu barbaada obboleeyyan kiyyaa. Warri biirootis maallaqa jara biratti kuufta warri biirootis maal gochuu danda'a? Harkaan qabu suutaan kennaaf yoo jetteen jiraanis akkasuma dubbiin akkuma isiniin jettu san. Kanaaf warra biirootti na cinaa jira. Isaantu irra naafuudha. Maaluu dhiistanii gizemaan waan keessan walii qabachuu qabdan isiniin jedha. Keessaayyuu ijoollee haaraa biyyarraa dhuftan wanni kuni isin fayyada. Itti fayyadamaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Warri amala isaanii bartan inuuyyuu bartaneeyyuu warra haaraaf hin fayyadamutti akkana jechuudha. Irraa barattanii akkas isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf turaan isiniin jedha obboleeyyan kiyya. Akkasii waan kanarraa baradhaa itti fayyadama.